Gara lama ta'e odoon jiruun hunda ka'ee eessatti aduun naa dhiite. Goola bakka jedhamtu aduun naa dhiite. Aduun guyyaa kamisaa goola sadiiti. Goola kun wata gubbaa. Wata gubbaa sana. Goola sani aduun naa dhiite. Achi hoggaa aduun naa dhiite masgiidaa jira. Masgiida akkasitti masgiida niin dhaqe kan akkana karaa ol jira. Waan dhaqe nama tokkoon argadhe makriiba kabiyya. Kanaa dhufe. Nama tokko masgiida ganda keessa ganda tokkotti. Akka ganda tokkoo nam tokkoo masgiida. Nama tokko masgiida dhufe. Sanii hojii saganne. Awwa kophaa si dhiisee sin deemu sin kophaa si dhiisee deemu kan jala kan jalaan ka'e mana sana geesse. Taaziyaa jira ganda taaziyaa ganda wajjin dhayne. Achiin hin bule. Achiin amma Ganama jimmaa. karaa laangee hin deemaan jeen. Karaa laangee hin deemu akka jiru akkasitti asumaan akkanatti asuma jalaatti watarii watara seentee asuma takka isaa baatee deemtaa naan jedhe. Amma gaa wayiin karaa kami watar wayiin jeeni. Watar karaa kami wayiin jeeni. Magala gadi. Ban fakkeenya qalbiin namaa tuni biyya takka koo dubbatan bar Ameerikaa hajii mee qomatee sana keessatti ni mul'ata ni gargaara. Jabuutii ji kama qomati deetuni foonoo biyyaa tan takka dhaqiniif akka fuuti. Foonoo sana kuni fuuti bar mee biyya takka yaadadhu Jabuutii ji mee. Akkanuma fuutee akkasi sitti. Hobbaa dhayite kanuma waan qomatee kan jiru kan nama guutee jiru qalbiin namaa tun biyya takka koo dubbatan qomti tun footoo fuuti. Akkuma nama ganda san jiru. Jedhee lafa akkana akkanaa jechuudha as dura dhufa. Amma qalbiin Laangee waa jettee jirtu. amma lakki amma footoo qomatee keessa jirtu akkana jechuudhaan qomatee keessa jira. Mataa gubbaa akkatti gabbuutaa An tama qomatee keessa jala deeme malee wayin karaa hojii gaafadhe tama qomatee keessa san jalaan deeme. Hoggaan deeme duun kararraa maqee fagaadhe. Egaa fagaadheen Nama gaafate. gaafadhe. Yaa waa ati dur irraa maayite akkana gabboo irraa gadi hin godhin jalla watar sii katabe. Maashaallah. Wataruma kanaa bira qaxxaa gubbaarra Akkana karaa gubbaa illee cukute gara jala akkana karaa gad gubbaa deebitan. karaa gubbaa illee akkatti qajeele Mana maal. gurbaa jallee Isin qullubbitti. akkam beeksi jala Isin nu jala jirti silaa. Qullubbitti ija goranii. Maaliif qomatiyya keessaa saniitiitu akkas jedhu maal. Karaa san itti haftee. Amma biyya tokko dubbatan qomti namaa tun barta akkanaa jettee fuutii mi? Egaa anta qomatii keessa keessaa jalaan akkan qomatii keessatti kan na fakkaata. Wayin gaafadhe eegasi irraa maayixaan jenne isatti hin deebi'u watarni seene amma kana tarkaanfitti hin gaafadhamu laangee eessa xiqqoo seetti laangee eessa iddoo jiruutiin laangee seene jechuudha. Iddoo xiqqoo jedhee numa gaafadha. Iddoo xiqqoo ganda kun waan as kanaan seene dhufe akkan Wucaalee. odoon waraabee watarra ol ba'e waraabelli kana abbaa mataa ol kaa'e odoon numa gaafadhu. Laangee deemtaa laangee karaan dhiyoon akkana jedhanii odoon deemutu wacaalee seene. Andee anas kana. Achaanii kun ofitu yee laangee dhaqe gandamma jummaa sagadeen dhaqe tiyye. Achirra. Deemtan kanuma adda fagoo bara amma. Deemeen amma Namni maan dhaqu. achirra amma namaan beeku kun darasotaan silaa bira deemu hin gaafadhe. Shamaggaalee bira jiran jedhani. Darasoonni kun akkana hojaa kan namni ati bira deemtu achi galtu achi galannaan jedhan. Haji hojaa intala takka gala deema magaalaa irraa tana jala deemu jedhan jiraan kan jedhan qaccee. Intalti warra meettooti. Meettoo abbaa geessi an ganda kanatti hin deema ati kun bakka itti deemu gandee haji hojaan kana achi dhaqinaan jette. Itti qajeelche. Haji hojaa abbaan dhaqe gara kana qalaa shaa jirti. Akkuma asii laachuun dhaban hin jedhin qabate qalbiin hojii. Mana biratti yaaboo. Hawa abal waan jiran hin jiran ah yaa rabbi narraan guunne maadha. Anaa guyyaa lama deemaa oolta. Achirraa amma ishee Abdulkariim jennaani hajoollee san qaraasu warra horeysooti. Achi qaroo jira shamajjii warratti. Shamaggaarra qaroo jira. Isiyaa akkasitti ijoollee nama lama naa godhee humnuma ganda wadaa jirani namni ati bira deemtu. Achiin ganda wadaa dhaqee jechuudha. Ittiin itti deebitan. Achiin ganda tokkoo nagee ganda tokkoo ijoolleen ganda tokkoo nageessee ganda achi agarsiiftee Yaa deebitan. jira deebite jechuudha. Guyyaan gaafan jalqabaan duraa bahe saniin hin bahe jechuudha. Allahu Ee guyyaa sanii saniin bahe takka warra keenya maalaan gaafanne. Qarshii kudha takkaan baatee. Warra takkaan hin dhufe. Allahu akbar. Takka hin qabne. Akka Ayyo takka hin qabne takka hin qabne. Sheekha jedhanii as dirasa qaraasuu jiraan jedhu. Allahu akbar. Sigaa rabummaan nama qaraasa jechuudha. Yaa Allah. Annaamsiniin asirra dhaamu warra hawaata akkam faayideessine warra cinqee baankii fixee baankii naa kaaju akka hojiirra oolchitanii warra ganda jedhu amma fakkeenyaaf ijoolleen eegas booda ganda keenyaaf jala yaatanii jirti. Warra cinqanii cinqanii cinqaniiti eegas booda daansii dachan jechuudha. Ani immoo anoo biraa walala irra baase walala sayyoon dubbate garaa nama damee. Ee barsha. Sheekha Bareeddu barshaa. sheekha dubbadde. Waan sanatti walala irra baase. Mee keessa nu galchi. Walala sana qofaa miti walala sana qofaa miti kanaan biraa wanta gaaffiidhaa qopheeffatee jira. Mee tana nu keessa basi. Ijoollee gandu biyya teenya akkanatti ganda cinqatu 2 torbaan godhe duruu haloo hin jirtu qaama sanii beekta haloo hin jirtu. Hoggaa 2 torbaan geesse kan dhaqanii ganda dhaammataa kun duruu kala gandaa kutan. 2 torbaan lamatti duruu ammas ganda wal godhaniiti. Yaa. Asumaan ta'a. Booddeen jiru. Booddeen ani kitaaba keessa booda'anii kun illaa darasaa qaraasu jiran. Allahu Akbar. Alhamdulillah yuutii. Tani daawwattoota ta'an. Ganda darartanii abaarsa ganda raawwatanii booda bakka malee hojjetinaa danda'ama. Hojiirra oolchaadha. Kitaabatti hin jira sii jira ganda afaan hortee maxxanee egaa adda funyaan hortee alaabaa walloo goote gaafa kitaaba san galmaan hin gahin egaa addunyaa jala gaafa gorte si galee kasaaraan tanaa achi nafne dhaamsiin hin dhaamu warra cinqitanii egaa warra mullu gootanii warra irraa agabee egaa haati bar jajjabeessitee mucaa kiyya qaala jiru sanii fi warra kaayattee egaa abbaan dhoysitee jajjabeessitee egaa abbaan ergu malee isiin dhoysatti suuta ergitee kannitiif isin Abaarsichi irraa akkas gootanii qaraatii nama dhorka. Ganaa gara galtee egaa gaafa haadha sanuu gaafatti gale hatuma maal godhatte jeen akkamile egaa faayidaan quraana kana kana kanaaniif egaa da'awaa ta'uudha jechi kee deemsee hojiin tee da'awaa ta'uudha qabdi. Yoo ati duraan jallaa taate gaafa kitaaba seente tokko galte ayyoo ta'e bishaan ta'e egaa an sheekha ifin jechuu taate sheekha taanani waa sheekha taanani Ta'u. sheekummaan tumsa boora nama fiddi. Fiddi. Ganna nama qabdi boora nama fiddi. Darasoota jira warree hedduu hoggaa gale egaa hoggaa gale boona fidatu ana sheekha akkamin ergite haadhaan kaju. An sadarkaa duratti itin jira ana mana sheekha isiinuma sheekha ta'e sodaate. Yaa warra gurbaan kiyya waa qadursanii mana amma sheekha ta'e. Gurbaan kiyya waa qadursanii mucaa kiyya sadarsanii dhiboo mucaa. Sheekh jettee kaddamte. Amma baay'ee kaanii kaddamte. Inni kam ta'uu qaba silaa. Inni garra. Yoo dur bishaan hin dhayne. Haqaa aadaa bare. Arraan tana bishaan dhaqu qaba. Haqaa Ana irra sheekhaati akka dur gaafa ijoolleen ergitutti ergituun qabdu jechuu qaba haadhaan. Hin qabu lakki. Ni qaba. Hojiin isaa wanti da'awaa ta'uu qabdi. Gaafa inni yoo duraan jallaa ta'e gaafa eega deebi'e haadhaan ergame ollaan akkam jedha. Egaa mucaan awwal kun dur jallaadha. Egaa kitaabni kun waan qabu nama qaba. Awwa kitaabuma kan jechuudha. Heyyee da'amu miti. Daa. Kanneen dhaamu kanaa jechuudha. Jechi teessan hojiin teessan da'awaa ta'uu qabdidha. Barattoonni jechuudha. Warra mul'u godhee egaa gaafa kitaaba ala jiru kana hojiirra oolchine wanneen dhaamu yeroo hundaa'u kana dhaamsiin dhaamu kana barbaada. Gara deebiteettiin deeme. Deebiin ati irraa na gaafatte akkamitti waan adda addaa kana akkamitti bartee kitaaba hojii bartee ati irraanfatte maal naa Inni irraa bal'ate. Si waan jechuudha. Akkamitti ogummaa adda addaa kana akkamitti Qaraatii keessatti immoo waan du'u kana gaafii kana jechuudha. Kanaaf deebisaa afgaan deebisu maal fakkaata? Ani garuu waan garee uumamatti rabbi nama kan nuti. Si galte nuurun alaa nuura ni beektanii? Si galte nuurun alaa nuura hidhatuun waan gariin rabbi uumamatti nama kan nuti jira. Fakkeenyaaf an gaafan ganda jirus waan akka waa walaleessuu kana walaleessuudhaas ani fakkeenyaaf odoon kitaabatti seennis hedduu waa walaleessuu ni qaba. Akkuma ijoolleetu akka lafa qaba. Taan eega shari'a sochoonee bira dhaqeen akkasitti naqlii hidhadhe. Uumatti duraan ni qaba. Naqlii waan adda addaa walaleessuu tani uumaa qabu irratti nuurun alaa shari'a sochoonee biraan taa'e. Seen kan mammaa tan biyya alaa yeroo kan biraati. Kanuma. Isa bira taa'ee naqlii isarraa naqale waa walaleessuu jechuudha. Taan naqlii tabaaraa jechuudha. Tabaaraa Araboota waan inni duraan uumattis jalaa qabu jecha hedduu waa walini walaleessaa jechuudha. Inni walaleessa. Akkasitti kitaaba jechuun kiyya wanni itti kanii wannan daran daraniin itti kitaaba qareen siimuu deemu. Saniif waan fakkeenyaaf silaa ganti na kenne. Isantu qara inaan jee gaa irratti as kennaan jaamire. Fakkeenyaaf ammaa waggaa akkas taate nuti jalqaba duraa gaafadhe. Awwa nuti qaraatii sana irraa hin qabnu amma nuti qaraatii galii waan jiru wayii dhiyaatti beekte. Namni tokko fakkeenyaaf qaraasuu irraa hin qabne fakkeenyaaf. Eegaa akkasii beekta waan duraanii jalaa badee deeme jecha. Haalaan itti gartee waan san dadhabee irraa galu fakkeenyaaf yaaduudhaaf dhufa. Sanirraa kan ka'e akkasittiin hedduu nama daruun asabaasan dhaabbattee jechuudha. Abbaan dura dhufeen duuba nama tokkoon akkaan jeen namni galii ni beektan gaashee Abdulaxiif keenya san ni beeka yaabata jiru san amma laangee jiru san maaliin jeen amma gaafaan dura dhufe isaan na jabeesse. Sheekaan jeen ani kan iddoo nama na gargaaru waa iddoo hin qabu dhiiroo namni kiyyaa nama qaraa abbaan jee ifi qaraatuma feetaa minaan jee qaraatuma feetaa miti raamsee naa dhameen duuba. Ee qaraatiin fedha qaraatii feenaa yoo nama qara'u taate nama qara'u abada rabbiin hin dhorku. Teetuma aktaa keessa achi deebiin jedhaan telefoonadhaan. Sanuma qabattan. Sanumaan qabadde jechuudha. Akkasumatti kun rabbiin na agarsiise jechuudha. Rabbiin nama gargaaru. Takkaa ilaa kitaabaas Qarshii wala takkittii ganamaa malee. achi waa takkitti san malee. Sigalte kitaabaas odumaan inuma qaara mara kaayee inuma honna jiru. Sigalte akkasuma kanatti biyya ta'e san tabbaaroo tana abbaan xiqqoo ture gandaanis wal barree achirraa duraan mucaa naan jedhani mucaarraa xiqqoo jijjiirame. Shaaddan dira sana kan warra keessa hin jirre jechuudha. Hin jira Lakkaatiin tokko warra aadaa keessa fi jiru kan naannaa tokko warra keessa jiru warra keessa jiru. Allahu akbar. Allahu akbar. Sigalte mucaarraa abbaan jijjiirame gandaanis wal barree mire achirraa dachii gandarraa fuudhuu eegale anama harka kiyya ilaa ammaa yoo na qunxuutte ilaala dura harka kiyya. Isheen qotatanii bulanii. Ilaala gartee harka kiyya ilaa ammaa yoo na qunxuutte ilaala dhumsu hin jiru. Gabaree biyya naatii fi kana wacana ilaalte hoggaa si jaaltu nama rifachuuti gabaree nati. Qacaleedha. Harki isaanii qacalee kawwachuu kaawwachuu. Ani immoo ilaa ammaa dur irraa qabi akka harka yoo kiyya ani ammaa durattis yoo harka kiyya qacaloome wayii tokko tokko hoggaa dalagaa yeroo dalagaa hin jira kiyya qacaloome ni yaaddawa. Waan harkina qacaloome kamiin tayyati yaaddawa. Maali? Gaafa harkina qacaloome guyyaan tokkichaan akaafaa qabe nan luchaa galgala nyaata nyaachuu hin danda'e. Suniifuu hoggaa harkina qacaloome ni yaaddawa takka harkina qacaloome ilaa ammaa. Sheekh amma fa'aa adda. Akaafaan jiraachuu baatu tokko takka burushaa meeshaa sos na hin bira jiraatu. Egaa si gartuu meeshaan ajjaarratti guutuutiin qaba. Hogga takka kanaanii waa dhadhaa hundiisu. Egaa Akaafaas dogoras ni jettan. akaafaa ilaa sadii qaba akaafaa ilaa ammaa. Allahu akbar. Dogora sadii qaba. Allahu Qoraan akbar. sadii akaafaan sadii. Akaafaa sadii. Ulama darasaa dila tanaaf hawaasa dila kana biraa mooshe. Wayi si gartee akkasitti odoo wanni Jaalattanii fi dalagaa jaalattanii. Harbaafannaa dalagaa. Narraa fuudhi. Darasoonni yookaan jalqaba duraa horii nan beekne fakkeenyaaf ishee bari jedhanii nama tokko kana laal ulamaa akkanaatti na ta'a beektanii dubbatti. Ulamaa akkanaa tokko jedhanii ta'an. Hoggaa dhufan anumaa gabaee galee jiru kana namni kutee baana amma warri biyyaatu otuma na taa'uti mucaa tokko ijoollee takka jedhanii namni kutanii eegana hoggaa hasheekaa hasheekaa jedha. Ani gartee gidee takkallee ibtuulee wali sheekan fakkaatu beekte. Maashaallah. Si galee akkasitti namni duubatti ishee qabal galee dhufees anaa kana kanuma gartee takka waan ajjala naannoo takka takka anuma kaafaa takka warka dhufeetu yeroo kana kan fidaati makam jee si galee Namni akkasii isinii dongoru ganama isinii dhufnee makinichi diraaree san keessatti isaanii dongoru. si galee akkas jechuu kiyya takka harka kiyya ani lafa taa'uun fedhu beekte lafa taa'uun fedhu Inni si aadaa jechuudha suma sheekh amma. Saniif namni kun waa hunda hojjetu qaba fakkeenyaaf akkasittiin hojii irratti si deebi'a waan gara gabaree dalagaa gabareetis biyya baaroo santanii taa'e kana likkitti bakka taa'e yoo odeeffatan gaariidha. Ani dhumurra jechuu kiyya. Si duuba dhageenye. Hobbaa isaan san afaan biyya ta'e san yaawwata taa'es akkasi achirraa hoggaan qote karaa bulolootiif karaa qarsaa hoggaan itti qote achirratti fakkeenyaaf amma hedduu gabaleen harkaa turan hoggaan fakkeenya ganda tokko haaraa hoggaan dhaqe akkuma sheekaniitiin na ta'anii akka sheekan kaaniitiin na ta'anii akka gosoota kaanii jechuudha. Akkasii na seeni kana gaa amma fakkeenyaaf yeroo dalagaan jirtu hin dhaqaa uummata wanni kana bonaa karraa waa dalagu kana hoorota dalagu kana haraqaalee jatee dalagu kana buusaan kan dhayyeetiin dhaqaa beekte buusaan kan dhayyee waan dhaqu fakkeenyaaf egaa waaniin kitaabaa bitu kanaan hojii hoorota gandarraa fuudhee ishiin gargaara yaadda jechuudha dachii gandarraa fuudhee buusatti kadhaa jechuudha buusaan kadhaa dhaqaan jechuudha buusatti kadhuufi nama kana kaa walitti hidhatee dalagu kana kanan dhaqee guyya tokko naaf qabaa jechuudhaaf dhaqaami. Yookaan boona isaan irratti arge namni kun affal jee nama furoome. Isaan gaa isiniituma rincicanii kaa ifnaa qabuu faa xiqqootti ulfaatti hime. Ganaa isaan achi waliisee tuman. Meeshaa doomaa isaan irraa ba'an garte. Haruma galaa. Meeshaa gaan an kitaabatti hin jiraaree wayii sanii jechuun meeshaa tolfadhaare. Meeshaa haaree babbareedaa isaan dalagaan immoo wal lafa jiraare. Kan isaan irraa ba'anii beeraalii san gaa kaafaas. Soqaa jedhanii afaan wanta baadhan haranii jedha. Egaa dongoraan akka takkitti dachii dhoote garaa siite. Alhamdulillah. Egaa kanaaniin fuudhee akkasi kaa'u isuma doomaa kanaan. Egaa hoggaan guyyaa torbaan lama taa'e duruu dachii rabbi garagalche kaawwan. Asirra zama kora tokkotti hin eegaa madda baasee zama kora tokko dhaqee hoggaan makriiba irraa deeme zama kora tokko dhaqee hoggaan torbaan lama duruun qarxaa kan waliin halkii namaa kaasa nama tokko kanuma sadiitiin kaasa. Bakka meeqaan jira qardaa kana bakka sadiin jira. Allahu Akbar. Walakkaa tana diree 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 direetiin maddichi aan ture diree gamana diree qardaa kana lamaa kaasu nama sadii diree waliin jirti. Kan deemu danda'u namni. Tabli jaatanii. Waggaa torbaa lama ta'e duruun gara gara. Tirii gara galchee malee jechuudha. Egaa Keessa deebi'anii ammaas guyyaa nama jaaban qaba. Yaa boo idaa isheeni wantaa qaba eega ishee kanaan jaa. Way idaa isheeni dalagaa ni beeka. Idaa isheeni dalagaa ni beeka. Masha Allah. Bari bara ati yoo fuute yoo ati fuute bulchuu dandeessaa nama naan jennu. Bara amma ati yoo fuute nama bulchuu dandeessaa. Egaa akkasittiin Waan isin kan barsiisu. si galtee hoo? Shafaatiin baasa. Naa galte. Akkasitti Ayyee. karaa gabarummaatiin amansiiseetiin Siitee agarsiisan. amansiiseetiin maal jechuun na dhufan eegan amansiiseetiin na dhufan. Bulaana abbaan keessaa baheen akkas bulaa baran. Tabbaa godaansifte. Tabbaan jibbeerraa taa'e. Tabbaa godaansifteen akkas bulaa. Harreetti hidhan jaalladha. Akkaan bulaanaa inni godaansifte sanaan ooluu godhee irraa nyaadhe. Egaa kabilaa turuu na dhufe. Kottu Yaa waan achi xixiqqaa fuudhi. qotadhu. Egaa yaa waan achi xixiqqaas. Egaa achi xixiqqaas qotadhu. Losii kan dhufee naan jaalladha. Akkaan godhe harkee kan godhe dachi. Buraana dachi ati wanta irraa akkatti irraa muratte naan jaalladha. Abaluu kun takka irraan faxaree jira. Buraanaan godaansifte. Egaa komiteen tokko naan jee amala yaadadha. Awwaal dhiira biyya tanaa tana hunda irraa gorsee sisa akka keenya naan jette biyya tana. Komitee tokko naan jaa. Akkana dachiin taabbaa dalagatu jechuudha. Egaa awwaal gabaree biyya tanaa tana irraa oo yaafnee sarka naan jaa. Komitechaan naan jaa. Akkasitti sosa fakkaata tara gabarummaatiin taan ittiin si deebi'a. Sakara ogummaa. Sagara ogummaadha. Fakkeenya amma waan garii waan takka fakkeenyaaf waan garii ta'u gaafaan horii jala jiruun bare gaafa dargiidha. Biyyuma immoo. Biyyatti waan wanni harkaan dha'a dha'uun fa'a waan akka harkaan dha'u. Fakkeenya waan garii ammallee ni jirti isin garsuun ni danda'a. Waan akka isin jechuudha. Isin garsuun ni danda'a fakkeenyaaf. Saniin ni jirti fakkeenya amma. Sanillee isin garsuun ni danda'a. Akka alaabaa Iya, alaabaa. takka waan akka alaabaa fa'a. Yawwa. Akkamitti harkiidha. Jibirii tana. Erguma tana jibirii tana alaabaa Isin gartee ni jirti fakkeenyaaf. Naam. Waan akka isaan ammoo fakkeenyaaf ganatti hin bari gaafaan horii eegu. Naam. Duratti gaafa dargii sana hedduu amaarallee ta'u nasiyaa namaanii haadha dargiin sun garuu amma inni kutee jena rabu. Naam. Maaliif maal akka isin naan jee? Ayyee. Manni barnootaa hagaammaatiif gaafa dargii walatti. Gaafa dargiidhaa waa hedduu barsiisan ijoollee tana waa hedduu barsiisanii waan akka huccuu ni barsiisan akkanatti ta'u. Ogummaa tana hoo? Ogummaa tana. Mana barumsaatti. An ijoollee jiraan hin bareen takka mana barnootaa illee gaafasiin ijoollee chila turraa hin bakka horiitti irraa bareen. Galtii mana barumsaa qaree. Yoo isaan mana barnootaa qaran guyyaa wajjin horii eeyinaa achitti irraa bareen. Biyyachitti Achitti irraa bareen. Fakkeenyaaf. Nasiyaa ni yaada. Fakkeenyaaf. meeshaa itti yaadis. Ta isaan qabanis ta nu godhanii numa himna ta isaan nu godhanii numa himna. Fakkii nattee. Eega ta isaan nu godhanii ni himna ta isaan nu godhanii numa himna. Dargiin san godhe nama keenya barnoota gaafas maal akkam baratan? Zaalama seenanii jaa kudhan ijaa. Gaafa dargiidha. Galma jaalama seenanii. Zaalama seenanii jaa kudhan ijaa. Kanaaf waa hedduu carraa waa hedduu kun jira. Jedhamte akkan. Jaa jaabanii itti dacha'anii jaa kudhan galayaan. Dargii namni akkas. Namni waan amata baratu waa ji'a sadii afurii barata jechuudha. Sigale Guyyaa guutuu jechuudha. akkasii jechuudha. Isaan taan gaafasiin bare. Taan taan hin deebite. Taan gaafa kanaaf jiru kana garii tanaan idaadde. Yoonni duraanis akka kiyya waa na jechuuf jecha nama tokko jira. Dandaadaa yaabataa kana muummee osoo jennaani. Shee muummee jedhaniini dawaa kana beekaa. Dawaa illee beeku. Dawaa kana baree jechuudha. Saniif isa kana walitti saahiba darasaa kana wajjin walitti saahiba darasaa kana walitti saahibanii nama jaalata darasoota kana jechuudha. Saniif iddoo wajjin saahiba taana achirraa nama najjara nakaa jeeni najjaarota kanaas itti nama mari'ate hora qorqorroodhaan kanaas jala deemuu ta'e jechuudha. Amma yeroo qaraa darasaa qaraatii dhaabne jechuudha yeroo qaraatii dhaan jirre jala deemee najjaarota kana mana sadii irratti hin baree jechuudha. Mana sadii waggaa hojii deeme baree jechuudha. Baree lafa lafatanii najjaarota lafatanii na laalanii akka hidhata jechuudhaan jalaa qabadhee ilaamaan qaba waan waraqaan qaba jalaa qabadhee. Allahu Akbar. Waggaa dheeraa. Niin qaba jechuudha. Waan qaba jalaa qabadhe. Maal jalaa qabadhe?